Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. الحديث الخامس والثلاثون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجسوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا، المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره، التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. حديث 35 kana Muslimtu odeyse. Ma'naan hadiisa kanaa akkana: عن أبي هريرة رضي الله عنه، حديث خنا أبو هريرة آت رب الرها جالتون أدي، قال واني إني قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، إرجما ربي نبي محمد رحمتها في نجيني إسا في آلي إسرتها جرات أكجئ: لا تحاسدوا، يا جبروت ربي والهن حسدنا والهن وانينا، qananiin obboleessa keessanii akka irraa deemtu hin hawwinaa. Ni'maan obboleessa keessanii akka irraa deemtu hin hawwinaa. Namni nama hassadu takka nama waanyu bakka sadiitti qoodama, takka haala sadii qaba. Tokko, nama qananiin Rabbiin nama tokkoo kenne akka nama sanirraa deemtee isii argatu fedhe. Lammeeysan, nama qananiin Rabbiin nama kenne nama sanirraa deemuu jaalatu, inni isii argatuu baatu namichuma sanirraa ni'maan deemuu jaalatu. Sadeeysan, nama qananiin nama sanirraa deemuu hin feene, haa ta'u akkamiin namni sun horii fi ilmoo fi waan biralle'een narra caala je'eeti yaaddawa, takka garaan isa gubata ni jibba. Haalli kun haalli nama hassadu'uu, nama waanya'uu, takka ni'maa namaa quudhuu dhabuu kun waan Rabbiin haraam godhe, waan Rabbiin irraa nu dhoowwe. Mee gabbirichi Rabbii akkamitti waan gooftan, waan Rabbiin isaa gabroottan isaatii akka fedhetti qoqqoode jibbee dura dhaabbata? Rabbiin akka fedhetti rizqii waan uumeef qoodee jira. Hizbiin namaa waan inni namaa qoode namarraa hir'isuu hin dandeessu. Haasinni takka namni waa namaan quudhine ifumaaf if balleessa. Kanaaf jecha Nabi Muhammad akki je'e hadiisa biraa keessatti: إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب أو الخشب. معناه إسا حسد الرا فقادة، نما واقود أبو الرا فقادة. حسدين عبادة نمتشا أكا إبد مخا قبوتي تكانياتي قبدي جئ. أمو يا ربي waan akka abaluu kennite naa kenni je'anii Rabbi kadhatuun hin dhoowwamu. Walaa tanaajasuu, wal hin khadda'inaa. Wal khadda'uun fakkeessaaf nama waa bituudhaaf waa gatii godhutti jiru kan abbaan meeshaadhaa 100 sii gurgura je'uun. Kan namichi bitu'uu deemu lakkii 50 sii kenna je'uunitti dhayxee takkaa dhuftee nama gurguru gargaaru'uu jecha 80 sii kenna yoo jetteen, kan bitii garaadhaa hin qabne namicha bitu jaynoomsu'uuf deemta malee dalagaan tun najistii je'amti. Akkana jechuun nama bitu san gowwoomsuu je'amti. Sun isa duchiiftee waan bitu'uu hin muratin bichisiisu'uuf deemta. Kun waan Rabbii fi namnilleen jibbuu irraa fagaadhaa. Walaa tabaaghaduu, waan walitti isin dallansiisu kan wal isin jibbisiisu hin dalaginaa irraa fagaadhaa. Walaa tadaabaruu, walis dubbisuu hin dhiisinaa, walirraa garan galinaa, waliin hin oodinaa, walirraa hin citinaa. Nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu hadiisa biraa keessatti akki je'an: namni islaamaa tokko nama islaamaa tokkoon guyyaa 3 ol oodun hin gayu, kan hoggaa walitti dhufan kan walirratti hin salaammanne walirraa gara galan, kan isaan lamaanirraa Rabbi biratti irra caalu kan dursee jalqabee irratti salaammata je'an. لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3 أيام يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام جأن. ولا يبيع بعضكم على بيع بعض. أما بتي وللران هم بتنا أبوليس خيسن الران وان بتنا وان إن بتي الران هم بتنا وللران بتون نما tokko kan meeshaa takka gurguru'uuf nama bituun gati irratti wal tayaniin dhuftee nama bitu'uu deemu saniin naatu meeshaa akkanaa tana gatii tanaa gaditti si gurguraa dhiisi jettee isarraan isaa gurguru jara wal ta'e adda baaftee jara gati irratti wal ta'e adda baaftee. Akkasuma walirraan gurguruun hin gayu, naatu gatii tanaa olitti sirraa bitaa hin gurguriniif jettee eega wal tayanii adda baasun haraami. Ammoo odoo isaan gati irratti wal hin tayin yoo taate haraamii miti. Biti irraan waa bituun ammallee gurgurarraan waa gurguruun akka dabarsine san. وكونوا عباد الله إخوانا، يا جبروت ربي أبوليا وليتيا، أكا أبوليا وججراتنت وججراتا جاللان ولينيؤون جرا ولتتنؤون والغرغارؤون وانغار إت والغرسؤون وليتمسؤون. المسلم أخو المسلم، مسلمني أبوليس مسلمات لا يظلمه، مسلمني مسلمة ميدو. Itti roorri hin cunqursu. Walaa yakhzulhu, isaaf tumsuu dhiisee xilaataa isa hin kennu. Yoo gargaarsa irra barbaade haa gargaaru jechu. Walaa yakzibhu, muslimni muslima hin kijibsiisu, ni dhugoomsa jechu. Ammallee muslimni kijiba muslimatti hin odeysu, dhuguma itti odeysa jechu. Walaa yaxqiruhu, muslimni muslima hin xiqqeessu, isarra ittiin caalchisu takkaa ittiin guddisu. Muslimni an nama biraa kan muslimarran caalaa hin yaadu. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. نبي محمد أكجئ إساء قم إفت أخيخ صدار ربي أتي أقاسدي تدي بسميج أن ربي صدان قلبي خير سجر تجسو. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. أما تأكد أن مسلمة إيسون بل ليس يوكا شري قدو دلين إسئي نما إسي دلقيت جيس كان بل ليس أوف جيس مسلمني أكمتي nama rabbiin uumee razaqee nabi Muhammad itti ergee islaaman guddise xiqqeessu. Muslima xiqqeessun waan rabbiin guddise xiqqeessu sun dilii guddo'o. Muslima xiqqeessun isarratti salaammatuu dhabu, yoo inni irratti salaammate irratti deebisuu dhabu akka kana fa'a. Muslima qalbii cabsuu dhabu kabaju. Dhugaa yoo laalle mu'minni takkaa muslimni guutuun nama tokkollee hin xiqqeessu, nama birarran caalaa hin yaadu, inumaa nama biraatunarra caalaa yaadu. Takkaa naatu caala'aa fi nama biraatu caalaa hin dubbatu takkaayuu hin je'u irraa dhaabbata. Maaliif inni nama hunda waan rabbiin jiruu isaa booda itti aansu hin beeku, isillee hin beeku. Waan gaarii itti booda aanee gatii argatamoo waan hamtuutti booda aanee gatii dhabaa hin beeku. Kanaaf irraa cal'ise. Kanaaf jecha wanni mu'minni dhuga'aa yaadu yoo nama isarra joolle'ee arge waan diliin isarra jirtu joollee sanirra jirtu ta isarra xiqqaatteef isaan narra caalaa yaada, isaan narra caala jechu. Yoo immoo nama isarra gudda'aa arge waan inni ibaadaa rabbii keessa tureef isaatu narra caala jechu wanni inni yaadu. Yoo immoo nama kaafiraa arge muree inni kun warra ibiddaati hin je'u, waan inni islaamayee islaamummaa irratti du'uun ni malaa yaaduuf jechu. Kullu al-muslimi ala al-muslimi haraamun. Wanni namni islaamaa qabu hundi nama islaama irratti haraami. Damuhu, diini islaamaa nama islaama irratti haraami. Ajjeesun takkaa dhawuun hin gayu. Wamaaluhu, horiin muslimaa muslima irratti haraami, nyaatun hin gayu. Yoo inni Garaa gaari'iin isaa kenne malee, yoo karaa bit'ii gurgur'iitin taye malee. Wa cirduhu, ammallee gurri muslimaa muslimarratti haraami, hamatu'uu fi arrabsuun hin gayu. Duuba ummanni islaamaa odoo hadiisuma tokkicha kanatti dalage, silaa tokkummaan isaanii ni argamti. Gaafa tokkummaan isaanii argamte, humniti isaanii ni jabaatti, gaafas aduwwiin isaanii ni naati. Rawaahu Muslim, hadiisa kana Muslimtu odeyse. الحديث السادس والسبع. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.